Ashamaar kafuun akkam jirtu hordoftoon keenya nagaa keessanii nageenya keenya bakka jirtan hundatti isin qaqqabu. Tole kuni barnoota teknooloojii afaan oromootiin Afrikaa Samsung irraa isin qaqqabudha. Barnoota keenya kan har'aa keessatti akkaataa daataa keessan ittiin qusachuu dandeettan isinitti agarsiisa jechuudha. Warroonni daataa fakkeenyaaf neetworkii keessan daataa fayyadamtan baay'ee haala gaariidhaan kan karaa isin ittiin qusachuu dandeettan isinitti agarsiisa jechuudha. Akkasuma immoo jechuudha aappii har'a isinitti agarsiisu kana yoo fayyadamtan jeequmsa fakkeenyaaf wantoota garagaraa osoo dalagdan namni biraa yoo irraa isinitti bilbile akkamitti nama san karaa naamusaatiin karaa inni mufachuu hin dandeenyeen aappii tokko qofa kan inni irratti isin jeeqaa jiru san qofa ofirraa ittiin hiitanii nama san hojii keessan san jechuudha qulqullinaan geggeeffatanii xumurtanii fi nama sanii deebisuu dandeettan isinitti agarsiisa jechuudha. Tole egaa hordoftoota keenya jechuudha. Kana lachuu aappii tokko fayyadamna. Aappiin kun baay'ee gaariidha. Aappii kana akka itti fayyadamtan isin jedha. Tole gama barnootaatti isin dabarsuun duratti warroonni gama Afrikaa Samsung haaraa dhuftan chaanaal Afrikaa Samsung akka subscribe gootan isin gaafanna. Akkasuma mallattoo notifiikeeshinii kan fuulduraan argamtu kanallee al tokko ofirratti kilik godhuudhaan filannoo sadan kana keessaa isa irraa olii ol kan jedhu kanarratti guutuudhaan subscribe godhaa isin jedha. Tole egaa hordoftoota keenya jechuudha warroonni maqaa kana fakkeenyaaf yoo search gootanii barbaadan maqaa kana barreessitu jechuudha kunooti Afrikaa Samsung isa kana barreessitu jechuudha. Tole akkasuma hordoftoota keenya jechuudha viidiyoo keenya kan daawwattan like share gochuu hin dagatinaa isin jenna. Gaafii fi yaada qabdaniif gara koomentii fi gara keessaatiin nu gaafadhaa isin jenna. Tole egaa hordoftoota keenya jechuudha warroonni description eessatanii gaafatanii descriptionii argachuudhaaf haala kanatti fakkeenyaaf viidiyoo haala kanatti osoo daawwataa jirtanu YouTube irratti viidiyoo haala kanatti osoo daawwatan maal gootu fakkeenyaaf liinkii as jala yoo barbaade viidiyoo kana liinkii viidiyoo kanaa yoo barbaade jechuudha yookaan ammoo aappiin as jala naakaayamuu isaa yoo ajajame maal godhaa xiyya xiqqoo tanarratti kilik godhaa jechuudha. Sana booda jechuudha liinkiin isaa haala kanatti jala kanatti naaf dhufa fakkeenyaaf aappii buufachuuf jedha. Gaafii gaafachuuf telegiraama join godhuuf feesbuuka join follow godhuuf akkasuma peejii feesbuuka follow godhuuf chaanaal Afrikaa Samsung subscribe godhuuf jedha. Egaa hordoftoota keenya jechuudha kan akkana hordoftan jenna. Keessatti warroonni gama telegiraama kennaatiin haaraa taatan telegiraama irraa aappii maallaqaan bitamuu fi akkasuma immoo appilikeeshina firiit illee appilikeeshina babbareedoo irraa argattu join godhaa isin jedha. Tole gama barnootaatti yogguu deebinu jechuudha. Maal gootu aappii kana akkuma buufattanii xumurtaniin al tokkoof appilikeeshin kanarratti kilik ni gootu. Sana booda jala kana gad dhuftanii agrii gootu jechuudha. Egaa hordoftoota keenya jechuudha haala kanatti banamee isiniif xumuramee jira jechuudha. Fakkeenyaaf appilikeeshinoota kan neetworkiin argan kan akka Imo, Feesbuuka, Meessenjera, Google Chrome wantoota garaagaraa jechuudha googiloota adda addaatii fi kanneen biraa ufirraa hidhuudhaaf fakkeenyaaf immoo feesbuuk ofirraa hidhu feesbuuk ofirraa hidhuuf maal godhaa al tokkoof asirratti kilik ni godhaa sana booda jechuudha iddoo kanarratti kana baane haala kanatti cufee booda maal godhaa iddoo kanarratti al tokkoof ofirra kaayaa sana booda jechuudha okay jedhaan jechuudha ammas deebi'ee okay dha. Tole egaa hordoftoota keenya jechuudha haala kanatti ofirraa hiitan jechuudha haala kanatti ofirraa cuftan jechuudha akkuma isin agartan gubbaa kanatti kunooti feesbuuk cufamuun isaa jechuudha qulfii bakka kanarra isiniif kaa'ee jira jechuudha qulfii iddoo kanarratti isiniif kaa'ee jira jechuudha. Kanaaf haala kanatti ofirraa cuftan jechuudha amma feesbuuk yoo keessa deemee hin ilaala jedhe daawwachuu hin danda'u jechuudha wantoota garagaraa daawwachuu hin danda'u jechuudha. Tole egaa hordoftoota keenya jechuudha haala kanatti fakkeenyaaf feesbuuk keessan isinii banama kun akkuma isin agartan neetworkii ni gaafata jechuudha neetworkii ni gaafata daawwachuu hin danda'u jechuudha akkuma isin agartan ni harkifata garuu ammoo jechuudha kun kan isiniif banamu kun waan duraan isin laaltanii baatanii malee ammoo viidiyoo garagaraa wantoota garagaraa akkuma isin agartan akkumatti mara malee isiniif hin dalagu jechuudha akkuma yeroo neetworkiin hin jirreeti. Kanaaf wantoota garagaraa daawwachuu hin dandeettan jechuudha. Kanaaf haala kanatti feesbuukii keessan isinirraa cufama
networkiin karaa kanaan baay'ee isiniif qusatama jechuudha. Tole egaa hordoftoota keenya jechuudha. Aappii kana descriptionii viidiyoo kanaa jala isiniif ka'a. Descriptionii viidiyoo kanaa jala ilaaltanii buufattu jechuudha. Descriptionii viidiyoo kanaa jala akkasuma immoo liinkiilee garaagaraa kanneen isin fayyadan kanneen irratti hordofuu dandeettanis achuma jala jira, achuma jala ilaaltu. Tole barnoonni keenya kanarraaf qabannee dhufne kana fakkaata. Hanga barnoota biraatiin deebinee wal geenyutti nagaatti.